نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوان كي يك إسلاما خطبان تين يتعران تنا أكمتي أجري نما كرا ربي كيستي وريغمي أركچو دندسا جتي أبليين كي يك إسلاما أكمتي أجري نما كرا ربي كيستي وريغمي أركچو دندسا لبو تيسندورا تياز أكمتي أركچو دندين وانين أمانتنا إن شاء الله تعالى نوهي مكيسا يو وان تكغوتن من دا كرا ربي كيستي أكنا مشهيدي ته نشوفاتو أركنا ربنا أنا في إسنو شهيدين وهاقولون إسنينجا شهيدين شهيدي والنجا أمتيف جان علماء إنتين رحمة الله عليهم رحمة واسعة. الله في جل جلاله ملائكتو إساتيتو رجاء إسافها إنكن ور جنتاتي جانيتي جان. أما اللي يرو لبون إساتون كيساباتو ملائكتو تاتوتو اتلوفا تنافي شهيدي جاما. أما سأبلي ينكي وني إني شهيدي جامي لبو إساتنا ربي فأرجومي لبو إساتنا ربين إراك إبلي تنافي شهيدي جاما جان. أما إني كوني رجاء به دين ربي جالتشو إسا تنافي شهيدي تهي جان أبلي ينكي ميلا لأكا الردر والإنجن. علامة ابن القيم رحمة الله عليه رحمة واسعة أرجمان توني سديه جي أبلي ينكي كدرا لبو أوفي أرجو مودا كلمدا بكم سأوفي أرجو مودا جي كسدفا هوريدان أرجو مودا جي أرجمان قدون لبو إفيتنا ميلا لغا ربي فأرجومون تندران أرجمان نجرتي نمنكن ديني إسلاما كلمان أغاسا أبلي ينكي روح إساتي في إيغا إسا وجن تولدت مكامتين إسنين جابر أبليسو تنا رسولك إن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والحديث في صحيح الترغيب للشهيد 6 خصال جي أبلي ينكي نمني كرا ربي كيستي وريغمي ملتو جاك أباجي يغفر له في أول دفعة إسا في أرارمما لو ينصدرا كيستي إسا في أرارما يرو سيفين إسا دويتسن الله جل جلاله دلي إسا شفاتو إسا في إسا جي ربي دلي تني شفاتو نوها إسو ميلالي لو ينصدرا كيستي أبلي ينكي يا كإسلاما ندي فما في ويرى مقعده من الجنة. أما إنكن ني أغرا بكتيزو إسا جنة كيستي أغرا جي أبلي ينكي يا كإسلاما. أما إنكني عذاب القبر الراهي نجايا بياجي. أما غيا بارغاسن غيا غرين أفوفمتسن إنكن أما غيا سنرا نتي فماجي. أما اللي إنكن نفوس فما يوكانو نك إندس فما جارتي ترباتمي لما أبلي ينكي هور العيني ترى إسي كان هور جتشون أبلي ينكي إجي غراتين تونس غراتي أدينس أدي تتي العين جتشون سن أمو إجي تبابلتو جتشوسات akka ijoollee dirree daawwatti ta ija baawuzaa ta nama rifachiisanii miti obboleessoo. Ee dhalaalee gari garii ija gurguddoo taatee ta bareeddu tana Rabbiitu qopheesse sana arkataa. Xiqqeessee hadiisa kanatti haa himu malee, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, namni jannata seene, Rabbiin anaa fi isiniif muslima cufaatu warra jannataa nu haa godhuuti, jaartii dhibba dhibba argataan siin jaa obboleessoo. እነዚህ አራት ያገባሉ ጃኒ miti, መቶ መቶ እናገባለን ገና ከሊ ባል ጊዛይ sana argataa jee obboleessoo. Mana አራት ትቸገራላችሁ እንዴ? Masaakiinaan sin jaa bar. Rabbiin yaa amuroo dahaa san Rabbiin nun godhiniin sin jaa. Sawwanni takka isiin kaasu beek sana arkataa jee obboleeyyan kiyya. Yuuda'u alaa ra'sihi, mataa isarra ni kaayamaa, taajul waqaar, taaja mootiin uffattu ni jiraami. Waqaar jechuun bar ka sadarkaa guddaa qabu, ka guddinaa, ka kabajaatiti mataa isarra kaayamaa. Alyaaquutatu achi keessa, alhajaru thamiinu jechu, dhagaa qaalii daayimandii meeqaatu jira obboleeyyan kiyya bahara keessa. San takkichaan isaa khayrun min addunyaa wamaa fiiha, waan addunyaa keessa jiruu fi addunyaa tanarra caalaa ni argatanii mindaa inni argatu obboleeyyan kiyya. Wayushaffa'u, ammallee manguddummaa seenaa nam 70f, fi ahlihi, warra isaa keessatti. Nama 70 Rabbiin jalla jalaalu Rabbi warra ibiddaati je'ee warra galmeese inni manguddummaa seenaa, manguddummaan isaatis ni qeebalamti. Anaafisnuu Rabbiin shahidiin waa godhu bo agartee shahide mindaa guddaa tana. Mindaa tana odoo ati lola keessatti deemtee hin duune akkamitti mindaa tana arkannaa? Akka gaafa duraa san waliin jenne, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, ibaadaa Rabbii keessatti aaqila haa taanuun isiniin jaabar. Qur'aanaa fi hadiisa barannee aaqila haa taanu. Ka duraa, obboleeyyan kiyya, maali ni beeytanii? Addifaa'u anil maal, horii keessanirraa yoo namni isin saamuudhaaf isinit dhufe, yoo horii keessanirraa nan saamtu jettanii ifirraa deebistan, yoo duutan isin shahiideedha. Kanaas Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama في المتفق عليه من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قتل دون ماله فهو شهيد. من قتل، namni ajjeefame، دون ماله، horii isaatii asitti، فهو، inni sun، شهيد، shahiideedha je. Horii ifiitirraa deebistee yoo duute shahiide. Hadiisa lammadaatiitu nu ibsa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله وأكرم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله. Gurbaan tokko gama ergamaa الله صلى الله عليه وآله وسلم dhufaniititi, yaa ergamaa الله، أرأيت إن جاء رجل يريد مالي jeen، يريد أخذ مالي. Yaa ergamaa Rabbii, mee naa odeessaa, gurbaan tokko yoo dhufe، يريد، ka fedhu، أخذ مالي، horii kiyya fudhatu ka fedhu yoo na dhufe akkamiin dalagaa jeen. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: فلا تعطه مالك، hin kenninii, horii kee hin kenninii jeen. Gurbaan قال، ni jee: أرأيت إن قاتلني؟ Yaa ergamaa Allaha, naa odeessaa, yoo gurbaan kun naan lolee hoo jennaani, قال صلى الله عليه وآله وسلم: فقاتله jeen, atilleen isaan lolii jeen. Gurbaan yeroo sadeefaatiif قال: أرأيت إن قتلني؟ Yaa ergamaa Allaha, yoo gurbaan kun na ajjeese hoo jennaani, قال صلى الله عليه وآله وسلم: فأنت شهيد، atiin kun shahiideedha, karaa Rabbii keessatti nama wareegee. Gurbaan yeroo afuraffaatiif, obboleeyyan kiyya, قال: أرأيت إن قتلته؟ Yaa ergamaa Allaha, aniin kun yoonin isa ajjeese hoo jennaani, قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: هو في النار، inni ibidda keessatti tahaadhaa jeen. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, mee ammaan tana haa laalluun isiniin jaa. Ulamaa'iin teenya رحمة الله عليهم رحمة واسعة, yoo namni tokko horii keessan isinirraa fuudhuudhaaf dhufe, hadiisni kun namaan loluu hayyama isinii godhee jaan. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, yoo gurbaan sana ati ajjeesteen inni ibidda keessa tahaadha. Wanni bakka tanatti ani itti fadhe maal ni beetanii? Jiruu isii faallaa nama deemee namni horii namaa fudhatu, horii ati itti laffaatee Carraaqqattee fidatte lubbuu gadi jalee salphattuu daaraa taateeti duutu horii namaa namarraa fudhachuuf deeman isinin ja'a. Ta lammadaa, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, biyya ifii, horii ifiitii fi naamusa ifiitirraa deebisuunis yoo namni kana godhe mindaa warra shahiideeti arkataan isinin ja'a. Tana Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama kamaa fi sahihi targhiib maal jee? Min hadiisi أبي أمر سعيد بن زيد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من قتل أمس دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Namni ajjeefame horii isaatii asitti, yoo horii kee sirraa fuudhan, namni inni kun ije shahiideedha. Namni dhiiga kee baasuudhaaf dhufanii yoo san irraa ifirraa deebistee duutes, namni kun shahiideedha. Horii kee fudhachuudhaafis shahiideedha. Diina kee keessatti nama sirratti dhadheeratus, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, san irraa deebisuudhaaf yoo namni kun ajjeefames, fahuwa inni sun shahiideedha je. Ammallee warra keetiin siin jaa, obboleeso, diinni islaamaa waa shanan keessaa dhufe keessaa tokko maali? Naamusa namaa kabachiisuuf diina dhufeen isiniin jaabar. Alhamdulillah alaa ni'matil islaam jechuu qabnaa, warra hin galleefis ibsuu qabnaan isiniin jaa. Yoo sanitti duuteesi maal jee? Inni kuni shahiideedha jee. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yeroo garuu isiniin jau waan garii tafsiira lubbuu tiyyaa fiteessaniifuu kan hin dhaamu lubbuu keenyaaf fassarannee akka hin jirre akka hin goone isiniin jaa. Ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota itti gaafachuu qabna. Ani daa'iidha malee, obboleeyyan kiyya, an nama fatwaa kan nuu mitin isiniin jaa. Ka sadaffaa maali ni beetanii? Tana jenneeti jilsatul istiraahaa teenya. Obboleeyyan kiyya, dhugummaadhaan Allaharra jalla jalaalu namni yookaa Allahan jalla jalaalu shahiidee na godhii je'ee kadhate, yoo firaasha isaatirratti illee du'e, namni kunis shahiideedhaa jaan. Ka akkana je'es rasuula rabbiitiin isiniin jaa sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. والحديث في صحيح الجامع من حديث سهل ابن حنيف رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سأل الله تعالى الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Namni Allah olaanaa tahe dhugummaadhaan isa kadhate, bisidiqin jeebar, dhugummaadhaan isa kadhate, maal, yaa rabbi shahiidee warra wareegame na godhii je'ee namni kadhate, ballagahu Allahu, Allahan isa geessaa, manaazila shuhadaa'i, sadorkoolee warra karaa isaa keessatti wareegameeti isa geessaa, wa in maata, haa du'ulleedha, alaa firaashihi, firaasha isaati irratti illee jaan. Yoo ammaan tana yaadattan, qissaa abi imaam Abi Suleymaan Khaalid ibn Waliid ibn Mugiira al-Makhzuumiy radiyallahu an, lola meeqaan duulee je'ee bar. Lola cufa san keessattuu gama xiyyaatiin, gama eebootiin, gama waraanaatiin qaamni kiyya bakka cufaatuu waraanameetiin jira. Arraan tana garuutuu akka sa'aa dullattii takkattiin firaasha kiyya irrattiin du'uuf deemaa. Ijji warra luyna tahee, ijji warra sodaataa tahee, hirriibi isaan hin fudhatinii je. Ulamaa'iin ahlussunna wal gamaa maal jedhan? Khaalid ilmi Waliidis radiyallahu anhu shahiideedhaa jaan. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, firaasha keetirratti maa hin duunee jee bar rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Dhugummaan isa kadhannaan akka waliin jenne maal jenna? Arrarraa eegallee rabbii keenya yeroo kadhannu dhugummaan isa kadhannaa. San keessaa taarika bareedaa takkaan isin himan isin jaa. Taarika garuu hadiisa sahiha. والحديث في صحيح الترغيب وفي السلسلة من حديث شداد بن أوس رضي الله عنه قال: قربا شلالو تكاتي دوتو رسول كينيتي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم dhufeetiti itti amanee ammallee rasuula jala salawaatu rabbii wasalaamu alee deeme. Gurbaan kun yeroo kana rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam gurbaa kana sahaabaadhaan maal jeen? Gurbaa kana adaraa naa eegaanii jeen. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam duulatti seenanii duula san waan boojuutiin dhufanii gurbaa saniifis qooda isaa kannanii, saahiboota isaatiifis kannaniif. Yeroo saahiboonni isaa dhufanii gurbaa kanaaf kannan Maalii je'een wanni kun jennaani, qooda keetii Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam ka sii kannee jennaanini, qooda isaa san qabateetiti ergamaa Rabbitti salawaatu Rabbii wa salaamu aleyhi dhaqe gurbaan kun. Yaa ergamaa Allaaha, ani bar boojuu tana arkachuufii mitii kaniin isinitti amanee isin wajjiinis hijiraa nin godha kaniin isinin je'e, boojuu tanaafii mitii, an wannin isin jalatti nin deemaa ammaas isinitti amaneefi, Akka xiyyi hoqqee tiyya tanaan na seentee asiin na baatee du'ee jannata seenuufii je'en. Onni akkanaa ni qabna obboleeyyan kiyya. Asiin na seentee asiin na baatee du'ee jannata seenuuf malee ganiimaa tana arkachuufii mitii je'en yaa ergamaa Allaha. Yeroo kana Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam in tasduqillaaha je'en. Atiin kun yoo Allaahatti dhugaa ka dubbatu taate, Allaahaanis jalla jalaaluh si dhugoomsaa je'eenin siin ja'a bar obboleeyyan kiyya. Yeroo akkana je'ooni xiqquma booda xilaata waliin lola keessatti seenan Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam. Yeroo seenan gurbaan san akkuma inni je'etti xiyyi hoqqeedhaan asiin seentee asiin baatee du'een isiniin ja'a. Allahu akbar hin jettaniifi. Fidan reefka isaa yeroo ergamaa Rabbii ilaale, ahuwa huwa, sa inni kun isuma sanii miti jennaan, yaa ergamaa Rabbii isuma sanii jennaan, Rasuulli sallallaahu aleyhi wa alihi wasallam isa kana dhiqanii jubbaa isaatiin kooka isaa koota isaaniitiin kafananiiniiti irratti salaatanii, yaa Allaahu yaa Allaah, gurbaan kun gabricha keetii karaa keetirratti ka siif godaanee haala shahiidee taheen du'e, anilleen isarratti warra yoomal qiyaamaa ragaa bahuu je'e. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yoo dhugummaan Allah kadhatte siifi kannaan siin ja'a bar. Amma irra hedduu dardoroota akkunuma bar Rabbiin nu haa qaceelchuu jenna malee, silaa ta dhugaa saniin je'e salfii duraa jirraan siin ja'a bar. Ati dhugaa dubbannaan inni ni beeka. Arrarraa eegalee waan fadhe yoo nin karadhe, Allaaha jalla jalaalu haala dhugaa taheenin karadhaa yoo jee, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, tokko tokkoo keenyaafuu muraad yaadaa fi muraada keenya nuufi guuta. Rabbiin yaadaa fi muraada keenya Rabbi nu haa guutuun isinin ja'a. Ambaasaaddara diina Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Rabbiin hamtuu cufaatuu nurraa haa qabu. Biyya teenya tana ni danda'a, Rabbiin hamtuu cufaatuu irraa haa qabu. Dhukkubsataa keenya Rabbiin nuuf haa fayyisu. Nama nurraa du'e cufaatiifuu Rabbiin rahmata haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, mindaa shahiidummaa wanni nu agarsiistu maali ni beetanii? Ta afuraffaadha, du'a cinqiitii fi du'a rokkoo du'uudhaan isinin ja'a. Tana Rasuulli keenya sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam, hadiisni isaa sheekkootii lamaaniitu odeesse, Imaamul Bukhaarii fi Imaamu Muslimiitu odeesse rahmatullaahi aleyhimaa rahmatan waasi'a, min hadiisi Abii Hurayrata radiyallaahu anhu qaal, qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam, ashuhadaa'u khamsatun. Warroonni karaa Rabbii keessatti wareegaman, shahiidonni, nama shanii jaan. San keessaa nama dhukkuba garaatiin du'e, obboleeyyan kiyya. Garaan yaasaa akka isa du'e, inni san nama shahiideedha. Namni, obboleeyyan kiyya, cittoo gaalaa afaanii fi cittoo gaalaa ja'an malee dhukkuba koleeraatiin namni du'e, inni sanis nama shahiideedha ja'an. Namni manni irratti du'e, manni irratti jigee du'es, inni kunis shahiideedha ja'an. Namni bishaan garqiidhaan yoo du'es, inni kunis shahiideedha. Ammaas namni karaa Rabbii keessatti du'e, inni kunis shahiideedha ja'an. Asirratti ulamaa'iin yaada ajaa'ibaa fidaniin isiniin ja'a. Amma tokko yoo godni yookaan manni irra jige shahiideedhaa hin jenne. Haaya, Imaamu Subkiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, gurbaan tokko mana namaa hatuudhaaf yoo seenee manni irra jigee du'e hoo, inni kun shahiideedhaa hin jee? Laa, abadan jee, abadan, hattuu bar. Hattuun akkamii shahiidee taati obboleesso? Ee maaliif jee egaa akka waliin jenne diina kana karaa hin jirre akka hin geessine ilaal. Haaya sheekul islaam rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a gurbaa tokko dooniin odoo deemuu yoo dooniin isaan garagaltees amma hadiisa rasuulaati bar sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal gariiqu shahiidun bar afaan oromootiin jenne malee akkasii bar yoo bishaan isa liqimsees shahiideedha jennaanini. Haaya horii haraamin yoo deemee gurbaan kun du'e hoo maal jettan kanaan? Tanaafin ulamaa itti gaafadhaa isiniin jee bar. Ani daa'iidha malee fatwaa kakannuu miti. Yoo ammoo rizqii rabbii barbaaddachuuf halaaliin deemee du'e inni kunis shahiideedha isaan jennaa ta shanaffaa tana je'eetitin nurraa dhaabu obboleeyyan kiyya. Silaa wanti isii ni hafti beeyte. San keessa zamana fitnaa keessatti obboleeyyan kiyya obsuudhaan isiniin ja'a. Rabbiin istiqaamaa nu haa kennu obboleeyyan kiyya. Zamana fitnaa keessatti yoo obsite mindaa shahiidootaati arkattaa ka akkana jee rasuula rabbiitiin isiniin ja'a sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والحديث في صحيح الجامع وفي السلسلة من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن من ورائكم Zamaanu sabriin jee. Duubbee keessanitti tahoodha zamanni sabrii. Zamanni sabrii tahoodha. Lilmutamassiki fiihi. Ey diina isaa baana. Namni zamana fitnaa san keessatti zamana obsaa san keessatti namni diina isaa qabate riwaayaan biraa obboleeyyan kiyya akka nama ibidda qabateetii jette obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Nama kanaaf ajrii nama shantam shahiideetuutu isin isaaf jiraa. Isinirraa ka tahee je'een. Sahaabaan riwaayaa biraa keessatti ajrii nama shantamii shahiidee san isaanirraahi jennaani qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam bal minkum isinirraahii jeen obboleeyyan kiyya. Zamanni kunis zamana fitnaatin isinin ja'a. Ee zamana sanii yoo Rabbiin nu eege fitnatu sha'awaa fi fitnatu shubuhaatu jira nin obsaa isii tana keessatti diinaas nin baradha hadiisas baradheetitin saniin dhaabbadha yoo wanni feete fitnaan dhufte akkanan sosseesine maaliif arraan tana callaa hin qabdu salfii duraa jirta callaa sikkanna callaan fitnaadha bara obboleeso yoo karaa rabbi irratti halaal irraa fidattee halaalitti baaste malee irra hedduu nama callaa qabu yeroo agartan keesaawuu dilii irra isaa jiruu yoo agartan obboleeyyan kiyya ka islaamaa dardara islaamoota qalbiin isin hin cabiniin siin jaa san istidiraa bar illima harkisu jiraa fi suutatti callaa itti gadhiisee gadhiisee aboo rabbiin nuti akkan nu jaalatu hin agarre jaan gaafa biraa yeroo isa qabu wallaahi alladhii laa ilaaha gheeru qissaa qaaruun hin lalle waliin obboleeyyan kiyya Ee laal faaya taateetu huccuu faayaatiin dhufteefi garuu musiiba. Ani ammoo yoon callaa arkadheef zamana san keessatti akkuma rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam akkana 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 je'eetitiin fixaa yoo jette ajrii nama shantamii sahaaboota irraa alayhim minallaahi ridwaan san arkattanii rabbiin ni dandahaa fi anaa fi isiniif muslima cufaa rabbiin shahiidee nu haa godhu. Allahumma aizz al-islaama wal muslimiin. Allahumma aizz al-islaama wal muslimiin. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واهم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين اللهم اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك اللهم كن لهم أونا ونصيرا اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.